Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jaalatamtoota, kabajamtoota, hordoftoota keenya, akkam jirtan? Nagaa fayyaa dachaa. Eegaa waan haaree takkaan qabadhee dhufee na faana tura. Eegaa Saaliyaa Saamiidha. Sirba haaree qabattee, sirba ajaa'ibaa qabatteeti, waan seenaa teenya ibsu, seenaa Harargeedhaa jechuudha. Tan dhokatte adda babaaftee jirti. Meegaa sirba isiin gadhiifte kana hedduu takka namatti tola. Sanni react godhuudhaaf dhufee, sirba isiin haaree gadhiifte kana react godhuudhaaf hin dhufee. Egaa hedduu takka namatti tola. Gootota keenyaa fi lafa teenyaa fi abshaalummaa teenya waan adda addaa as baaftee, waan dhokote nu mul'iftee, asumaanuu nu faana turaa, nu hordofaa hanga dhumaatti. Kunoo sirbittichinis kana fakkaata. Hoggaa dura dhufuu akka ajaa'ibaa dhufe, xayyaaraadhaan goflaa baaseeti zii jecha magaalaa Harar gubbaa deemaa, magaalota keenya jiru Harargee gubbaa bararaa dhufe. Hedduu takka itti nama bohaarsitii, hedduu takka adawwii meeqa qabna Harargeen ni beeytan. Adawwii teenya mataa gubbaa bashak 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 gootee jirti. Egaa hedduu takka haa galatoomtuu, maanaa teenya Harargee nuu ibsitee jirti. Warri hin beekne bara Harargee keessaa Afran Qalloo itti himtee jirti, dhugaa jiru warra Afran Qalloo awwaaluu fadhuu jira. Afran Qalloo hangaftoota artistoota Afrikaati. Kanaaf ittiin bohaara, viidiyoo kana subscribe, like, share godhuu hin dagatina, daawwadhaa, nu gargaara. Nageetti hanga viidiyoo biraa.